Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota peejii koo, peejii Rashaad Zeenuu? Fayyaa keessanii? Baga jiraattanii isaa kana geessaniin isiniin jedha. Egaa warri haga yoonaa yuutuubii kiyya maatii naaf hin taane, subscribe, like akkanaa gootaniin isiniin jedha. Maqaanii chaanala kootii Rashaad Zeenuuti. Seentanii argachuu ni dandeessanii yuutuubii irraan isiniin jedha. Barumsi kiyya irraa immoo waa'ee moobaayiliiti. Akkaataa moobaayilii gara balaansii gara Itoophiyaa erguu dandeenyu waliin ilaallaa jechuudha. Garasuma barumsa kiyyaatti isin dabarsaan isiniin jedha. Haga xumura qophii kiyyaatti na waliin turaan affeerraa kiyyaan isiniin jedha. Mana yeroo moobaayilii gara biyyaa erginu kunoolaa asitti arguu jirtanii, mana miiseejii keessa galtanii asirratti 600, dhiifama, gubbaa kanarratti recipient ka jedhu kanarratti 600 900 600 900 barreessitanii gara gadii kanatti raqama nama Itoophiyaa gashitanii jechuudha. Baataa barreessitanii, baataa barreessitanii irraa achi buttanii, irraa achi buttanii kaatanii lakkoofsa nama Itoophiyaa nama itti erguu feetanii kana barreessitan, 19 diijitii haga guutuu masaa barreessitanii tijii sana booda send gootanii birriin gashitanu jechuudha. Amma asirratti 600 900 barreessitanii gara gadii kanatti baataa barreessitanii irraa achi buttanii lakkoofsa Itoophiyaa guutuu isaa gashitanii sana booda itti ergitanii sharikaatti jechuudha. Itti ergitanii kaatanii of duuba deebitanii jechuudha. Keessaa baanee kaanetiyyi ammas itti deebinaa jechuudha. Yeroo itti deebinee jenneenne akka inni itti nuu fidu sana booda kunoo akkuma arguu jirtanii risaalaan akkanatti isiniif dhufaa jechuudha. Tokkoffaa irratti birrii riyaala asii ja'anii daqiiqaa birrii 25 Itoophiyaa, birrii 10 falaala 5 asiitiin birrii 50, akkasuma birrii 20 birrii 100 Itoophiyaa, 100 Saawudiitiin 500 Itoophiyaa akkasitti isiniif kennaa jechuudha. Akkanatti yeroo isiniif galee jedheedhe, akkanatti yeroo isiniif galee jedheedhe, sana booda asirra dhuftanii egaa tokko haga afuriitti kan inni baasee jiru. Yooniif birrii 6 erguuf feetan lakkoofsa 1 gashitu jechuudha. Bakka kamitti gashitu? Lakkoofsa nama Itoophiyaa galchitanii kaatanii xumura sanarratti lakkoofsa 1, akira lakkoofsa nama Itoophiyaa sanarratti. Amma fakkeenyaaf isinii barreessa: ba, ta, irraa achi buttan, duwwaa duwwaa 25 19 61, akkas gootanii irraa achi buttanii, irraa achi buttanii kaataniitiyyi lakkoofsa 1 galchitanii. Yoo birrii 25 Itoophiyaa erguuf feetan riyaala jaasii, yooniif immoo birrii riyaala si 20 erguuf feetanis lakkoofsa 2 gashitan, akkasuma 3 gashitan, akkasitti gara biyyaa erguu dandeessanii isiniin jedha. Egaa haga barumsa biraa deebinu nagaan naa turaan isiniin jedha. Baay'ee baay'ee.